Shama shama harka fuunee dhaggeeffattootaaf hordoftoota Maraanaataa Tuubii akkam jirtu fayyaa keessanii nagaa keessanii ana buletiin keessan Maraanaataa Tuubii waan nagaa kooti galata Waaqayyo. Egaan guyyaa har'a jechuudha guyyaa ayyaana Adwaa ilaalchisee jechuudha ittuma dabalata obboloowwan keenya naannoo Booranaatti adagaa beelaatiin dhumaa jiraniif jechuudha walgahii addaatu jira jechuudha safaaraa yookaas immoo maal jedhama imbaasii Itoophiyaa jechuudha. Kanaaf jennaan obbolootan koo kanaa wajjiniin walii wajjin jira har'a jechuudha. Mee obboleettii koo Leelaa wajjin wal isin barsiisa. Hashamaa akkam jirtu warri musliima taatanis assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Balaa biyya keenya naannoo Booranaatti bu'ee jiru kana balaa caamsaa kana ilaalchisee wanta tokko tokko walitti dhufeensa goone walitti dhufeensa uumne uummattoota achitti balaa hongeetiin hubamanii jiranuudhaaf waa'ee gargaarsaa kana itti mari'anna jennee naannoo safaaraatti walgahii godhaa jirra. Kanaafuu isinis du'aa hin godhaatii du'aa hidhatu waa hunda caalaa. Asitti walitti qabeensi keenya qarshii qofa walitti qabuutu hin ta'in tokkummaa keenyas ibsinee biyya keenyaafis du'aa goone nus biyya saddatiirra jira waliifis du'aa goonaa rabbiin biyya keenyattis nagaa haa buusu bakka isin jirtan hundattis rabbiin isin eeguu jedha obboleettii keessan Leelaa. Ameen ameen galatoom obboleettii keenya Leelaa asiis obboleettiin koo na bukkee jirti mee ishee jinis wal baraa. Hannaadha. Hannaadha maqaan ishee. Akkam jirtu nagaa keessanii inshaallah rabbi lafa jirtanitti isin faana haa ta'u. Nullee akkuma kana isin gargaarra jennee isin bukkee dhaabannee nuti isinillee nu bukkee dhaabattanii biyyi keenya nagaa ta'e yoo uummati keenya nagaa ta'e waan hunduma isaayyuu rabbii nu gargaaree nutis illee isin bukkee dhaabannee isinis du'aa nu gootanii ammallee rabbi isin bukkee dhaabatu isin faana ta'u nullee lafuma jirrutti isin gargaaruu barbaanna. Egaa ka ilaalchisnee irratti dubbataa jirru rakkoo uummata keenya naannoo Booranaa irratti ta'e jechuudha. Oromoo Booranaa maqaadhaaf Oromoon Oromoo Booranaa ta'e malee biyya sana keessa kan jiru sabaaf sablammiidha jechuudha. Akkuma waliigalaatti Amaaraa, Tigiree, Oromoo kan baataa Walaayitaa osoo hin jedhin jechuudha. Lammiin akka waliigalaatti berbera sabiidha kan achi keessatti hubamaa jiru jechuudha. Kanaaf jennaan obboleewwan koo har'a jechuudha walgahiin jiru jechuudha walgahii akka waliigalaatti jechuudha. Berbera sabii yookaas immoo sabaaf sablammoota hundaa ilaalchisaa jechuudha. Akka kanattiin kunoo fi lafitti safaraa yookaas immoo imbaasii Itoophiyaa dhaabannee haasa'utti irraa egaa booda gaafa gara imbaasiitti seennus walumaan turtiin keenya isinii jedhaa turtii gaarii. እንግዲህ አሁን ደርሰናል። ሰፋራ ደርሰናል። ይሄው akkuma isin argaa jirtanidha jechuudha. Geenyee jirra jechuudha. Kunoo laa uummanni akkasitti walitti qabamaa jira. Ganaa hin dhufne jechuudha. Ganaa hin dhufne ganaa dhufu. Akkuma isin argaa jirtan safaaraa Itoophiyaadha kan Libaanoon yookaas Beeruutiin keessatti argamu keessatti argamnee jirra jechuudha. Egaa kana fakkaata. Inshaallah deebinee walitti deebina. Inshaallah. Egaan walitti qabamiinsi namaa ganaa walitti qabama jechuudha. Namoonni walitti qabamee hin xumuramne ganaa dhufa jechuudha. Akkuma isin argitan. Egaa kaameraan kun dimimmisaa maal akka ta'e hin beeku. Baay'ee kan namatti tolu jechuudha. Baay'ee kan namatti tolu ayyaana du'aallee ilaalchiseen jechuudha. Asumaan iyyuu uummata keenya hongeedhaan rukutamaa jiraniif wawwaachuudha kan inni dhufne jechuudha. Obboleewwan keenya dhiiraa ilaala baay'ee namatti tola. Uummata qeshtii birriin akka kanattiin fuudhamaa jira jechuudha. Sassaabamaa jira. Uummata Oromoo gargaaruudhaaf. Uummanni Oromoo akkasittiin sassaabaa jira jechuudha. Amma Waaqayyo nu gargaare. Ijoolleen keenya illee gizee isaanii aarsaa godhanii yeroo isaanii aarsaa godhanii gargaarsa nu godhaa jiru. Waaqayyo baraaf jireenya isaanii eebbisu. Nama baay'ee namatti tolan isin jechuu jaalladha. Uummanni ammallee yaa'ee dhufne kanaadha. Hundumti keenya immoo wayyaa aadaati kan uffannee dhufne jechuudha. Baay'ee namatti tola. Babbareennee nutti babbareede jechuudha. Ayyaana du'aa ilaalchisee jechuudha. Uummata keenya gargaaruudhaaf asitti argamnee jirra. Baay'ee namatti tola. Dhaggeeffattoota tokko. Nu kanumaan booddeedhaafis maal goonaa duwwaan taa'u.